Qarshii argattee harka lamaan jala qabattee waan feete gootiif. Situ kireesseefi? Anaa jala ba'u gosanis qe'ee kana keessaa jala ba'uurra ishii dhiifne ishiin dhalaadhaan tiisee akkuma keenya. Akkuma keenya bara. Isiisa yoo. Hin ariin. Maal agarte meemee har'a waan agarte ni qabda. Waan haaraan argeen har'a. Maal agarte? Waan agarreetu waan haaraa. Amalillee bar shakkee marweesee deeme Abiraam waan akkan irraan taa'u jedhee dhoysee deeme maallaqa hunda kennee agar deeme viidiyoo kenna. Ajaa'iba! Ajaa'iba! Mata duraa viidiyoo amma kaameeraa dura dhosse san irrattis bar deebi'ee ammas deebi'ee kan ta'e amma ati dhossite kanarratti maallaqa kenneef. Kan dhoyse kana irratti maallaqa kenneef dalagaa. Ta duraa san irratti waan inni ju haasawa isaa agartee mee haasawa isaa kanarra waan barattu ati mee maaltu sitti mul'ate akkamtu sitti dhagamee mee? Hanga kaameeraa kan dhoysee deembisan malee kaan hin laalleree akkatti maallaqa kenneefi kazaan hojii banadhuu jimaa gurgurii jimaa nama dhalaa babbareeddutu Hin gurguraa. laalle kaan ati hin laalle. Kaan hin Kan laalle. dura godhe hin laalle. Akka gobanarraa deemu. Kaan hin laalle. Hamtuutu jira moo maal silaasan malee sunuu akkatti na rifachiisaa argee. La sanumarraa namni waan baratu barataa barsa. Sanumarraa waa hedduu baradheree waa hedduu. Mucayyoon gabbee maaliif mucayyoo gabbaasuu fedhe ilmoo xiqqoo maallaqa itti kennee maallaqa kenneefi waliin satta'anii sireerra qarree siree tatta'anii Sirarra taa'anii barsan. gabbee maallaqa been waa bitadhu jee mucayyoon ilmoo diddeetuma biratti ol deebiti been waa bitadhu jee ilmoo diddeetuma ol deebiti maallaqa kenneefi waan inni haasa'u Waan dubbii keetiin banadhu keessattuu jimaan banadhu jimaa dhalaa bareeddutu gurgura. Ani iyyuu dhalaa bareedduu irraa malee hin bituu jedheen. Ajaa'iba ajaa'iba ajaa'iba. Dhalaa bareeddu jimaa gurguraa jimaan bitadhu jee ilmaa maallaqa kennee maallaqa isaa fuudhee. Jimaan bitadhu. Amma dhuftanii sii quba qabaa bar sii quba qabaa natti miree eega wanni isaa maallaqa kana eessaa fidee kennaaf. Karanni fiduu beeka. Eessaa fide? Wayita silaa lafa marruu iyyuu na waan takka akkaan qabu karanni fiduu beeka. Wayita dhalaa taan argee kara kanaa birriin itti yaadu. Maraatu malaa hogga isin natti dhuftan maraatu hogga isin na biraa tan nagaan hin ta'a. Kara kanaan birriin Nagaa. seente wayita dhalaa argee jaalala itti kaate. Amma dubbii kana irratti akkam jetta aree ati an ammaan tana jan taara jee ati akkam jetta maal sitti fakkaata yaadni isaa kun akkam humaa sitti hin fakkaatu humaa sitti hin dhagaamani. Fakkaanne waa meeqan natti dhagaamee obsaatumaan jira kaa obsuma wayyaamee akkam godharee bara akkuma godhuu. Haa fuudhuu sirraanis. Laa hin ayyamu. Duuba hore. Yoo fuudhes na hiikee itti fuudhu. Anaaf isii keessaa filadhuudha malee akka irraan fuudhu kanarraan fuudhu hin taane biraan. Ani fi maal godha waan godhu qabu dantaa narraan fuudhee miti duraan fuudhee akka shanitti illee yoo oofe nan dakalu an amma bargaafin sitti dhiyeessutti jira akkam sitti fakkaata humaa ilma huma qabbanoo ittuma tanaa ta'a barati. Akka qabbanaa jira bare obsaa bara obsa qaba. Maal godha hin maraadhaadhee maraadhee maal Akkam goota yoo sirraan fide maas yoo sirraan fuudhumaaf egaa ol jaalatan mucayyoo kun akka goggodu ni agarta maal tafere. Egaa laalle shakkee anillee ishii shakkeetin kaleessuma irratti an kaleessuma guzuma dura inni dhufe san irratti shakkee. Amala isaa waan beeku ati reena inni diddaa bar waa hunda na didda. Waan majaalatii Hussein. Waa hunda dhalaan tokko warda fayyuma maqaa irraa akkanaa irra keessa ati bar fayyuma maqaa akkanaa irra keessaa naan jaattu. Kan akkas hin Haaya amma mucayyoon tun kalee galte na bira. Isiin bar daa'ima qabdi. Daa'ima qabdi. Seeneriyaa. Kan daa'imuma tanaa shakke duraan maa uummanni ol beekinnaa jee maal sitti fakkaataati? Ta duraanii isa wayi taati. Maatti isaanii beekan maaltiin beekaree daa'ima maallaqa. Waan biraan irratti dalagaa jiran jechuu yoon. Kama duraa ulfeessee dhalte sanii yoo. Surree haganatti dhaltee ilmoon tunis hagana geessu tanumaa duraan maa wal beekanii ammaan ittiin beekan namni Amma haga garaa qaba jettee beeksisuuf. Mana manaan nutti siitee nu as hin jirru beektee nutti siitee. Abrahaamiin otoo kolanyaa kanaa nu shawwadaa sirra galtee san booda yoo inni dhufeen booda akkasitti mee akka ofitti nu qabdee buna hunda nu dhaabdee du'aayii wajji goonee ofitti nu qabdee. Alla an gizee duraatiif miskiina ishiin Waa wal hin keessaa shakkine qaban. jaarsa kiyya badaa kanan beekaa inni dhufee guyyuma sanuu buna maaree maaree miciyoo ka'ee kaan gizee duraa arrabaan maaree godhee Beekati. gizuma sanuu beekati inni waan qabu qaba. Waan jiru boodarra bunni ishii ni mi'a alla numa mi'a hogguma jiru sanuu an sammuu tiyya keessa dhabu waan ayyaan garuu sin beeku malee. Abadaan miidhayyama sani bakka ilmoo keessa sani. Miciyoo ulfeesse haganatti dhaltee ilmoon hagana ga'uun geenye tamame Haganatti dhaltee? takkitti miti diiddamaa qabaatuun oolu innaan kana dhibu bara. Yaa. Biruma ga'uu fi dhalaa maaliin tuqa amma tana maaliin tuqa qaalitti ilmoo hagana geessu tana qabdu tana maallaqa haganatti kennuu fi maallaqa takkaa fi ilmaan isaa fi shilingii takkan ergin ati mee maal si godhu jira. Uummata. Egaa maallaqa hin qabu bar maal qabu waan addarra deemu jira miti ree. Hin qabu bari hin qabu Egaa aabbollee waan ergu nutti ergu jira moo isaaf isiniifis kophaa egaa wajjin isin ergu jira. Wama inni isin erge sana amma inni dhalaan janaa jedhu jira la'an siif hin himaan fi beektaa firraa himeetin kophaa ilmaan qabda jee waan kiyya naa erga aabboon hogganaa ergulleedha. Garuu ati bal'inatti nafin an siif hin hima. Akka akkatti qabbanooytee amma shuku shuku jettu kun akka kun siin baasu booda. Barra coggaarratti ka'ee bakkeessi kiyya asumaan jira. Baasee inni jure akkam taanee iyya nama itti baafamee bara kuma ta'uu Allah iyyee iyyeetiin maraadhee laataa aalamni kun guutuu waa maal naan jee amma laa. Laal gaal fixee saala fixee laal ifirraa laal ifirraa dhiise waa hundaa'u an garuu amma suman bari yaada kan keessirraa baru ati mee maal sitti Hamma fakkaata? dandeettu nanuma gargaara. Maal sitti fakkaata? Waan ta'eef. An bara abbaa mana kiyyaati haala mala isaa hunda argee ifirraa dhiise Garuu kalaas. kalema dhufee adumatti jaalatechuun jechuudha. Har'umatti miyyoo Namni maallaqa kalema kennee fi dalagaa eegala gochuu maaltu bita? Hoo duraan wal quban qabaatin. Har'umatti hin jaalatu. Eega maaltu maallaqa kennuu fi akkamuma mee maalirra dhaabbateetuma maallaqa kennaa fi inni maallaqa ifiifuu maan qabna ifiifuu ilmaan ifiifuu maan godhin. Kalee dhufee badala maallaqa kana miyyoo tanaa kan ilmoo tana aananiin biti jee maatti hin kennin. Kanuu yoo jira nu kaayin isiin irra jimaan dalagedeen. Ati dalaga irra si kaa'ee ani irra na kaa'ee. Maal osoo sirraa ismaagii irra kaa'e sidaan hin qabdan. Alhamdulillah garuu ani alhamdulillah garuu ati ammoo an si himeetiin jira. Ani rakkadhu faraqaa ilmaan kanaatu eega ani waan ofii rakkadhallee ilmaan keenya kanaaf beelaa jedhanii waan kana natti numa kenna abbollee eega akka feetellee yoo taatu. Godhuu wayyame maa kana beektaa. Ati immoo mukarratti si hambisuu deema inni laa maraachati mukarratti si hambisuu deema hoggan akkatti ilaali. Kara kaan ol deemsa kara kaan na jala deema na jala deema sii ta isa jalaan hafe akkam akkam amma akkam. Barumsaan fixataa namni baranaan. Roor giree amma dargatii sitti hime. Fixatu kanatti fixadhaa barbooddee. Obsa namni ni fixata anuu fixadhe ammoo an fixadhe amma maalumaa waa'een akkanaa kunillee jee isaa wajjin laasa'uun fedhu. Garuu waan si galuu qabu yoo ta fuudhuuf taatellee na hiikee fuudha malee narraan hin fuudhu sadi hin godhu. Fuudhuuf deema malee akkam goota yoo fuunillee hin dhiisu ree waan dalagu wajjuma dalaga. Zinaa dalagumaa godhare. Hanga dandeenyutti hin qabnu. Hamma dandeenyutti irraan gorsi irraa hin qabnu. Sanii miti oduu rabbilleen itti nu gaafata. Rabbiin maal itti nu gaafata silaa nu dhalee guddise haadha fi abbaa nu dadhaban akkam goona nuti. Isallee bara osoo waan biraa dalagu hin taate isallee rabbiin hin gaafata. Inni illee yoo ka haadha manaa qabu waan biraa. Waan biraa dalagu rabbiin isumaan gaafata ee dhugaadha san rabbiin ni gaafata duuba akkam goona akkam godhu wayya bara an sitti dhiisee isin gaafadhe ati furmaata as kennire. Sirree natti hin dhiisin anuma gargaari hamma dandeettu. Bara an si gargaaru waan an siin jiru dhageessu ati. An si gargaaru nin dhagaa numa ettaa hogganni kai siin jee wardaa simistiraa kai hogga siin jee kaatee huccuu tantee fudhattee jala karaa buute. Kanuma qabadhee kanuma dhiisayyuu na dhibee bara. Eega jala karaa buute. Tas deebi'e. Bakka isin lachuutu bakka addachuudha. Garuu osoo hundi olii galle an akkasitti irra natti tola. Anis akkasumatti irra natti tola. Walii galuun oo nuti lamaan waliin galin inni waa takka godhuu hin danda'u. Walii galuu jechuun anaa fi ati walii galuudha. Yoo ana waan an siin jee diddee hogganni dhufes isuma fakkaattee kaatee isa jala ceete hoggan an waa siin jees hayaa jettee na bira teesse hin taatu akka kanatti si hafa akka kanatti. Yoo dhala biraatitti galee akkam godhu oddoo waan jala hin deemin. Waan jala hin deemini hin galu ree hoggasa. Hin galu. Walii qabnee asitti isa diriirsina malee hogganni dhufe ree akkami gala hoo nuti walii gala. Yoo ati achi gara galtee waan an jeellee isatti himte wardaan baddu kai siin jaa wardaan akkana si goote akka maqaa na balleessite ati deebitee ni himtaa usmoo ati illee ni himta. Egaa itti himta wardaan akkana naan jette. Baraachitee akkas akkas na gootanii wardaan tuqin jedhee ni karratti. Hin tuqin jiruun hin tuqin jettaani bar garuu kana na goote jettee itti himta kana naan jette jettee itti himta hin qabdu sila har'a akkana hin taatu sila har'a. Hin himu. Hin himu ofumaa Har'a yaada silaa isaa keessaa yaada malee hin himu. An amala isaa duraanuu hin beeka garuu har'a sirraan amma kalee amma deddeemee qe'ee kanatti si deebisee ammas miciyyoo manatti karatti galchine hanganumatti jaarsa karrisaa kana beenuu duraanumaa odoon hin talmoo jaarsa hin qabne of bira galchuu baadhee waanis. Nama ilma qabu abbammaa Kan fedhe baasaa hoo ishii tanaa yoo diddemu nan ari'aan Situ kireessee fi Anaa kireessee Kalaas. Egaa. Gabaabumatti nurraa. Jala haa bayu. Jala ba'u gosanis qe'ee kana keessaa jala ba'uu irra ishii dhiifne ishiin dhalaadhaan tiisi akkuma keenya. Akkuma keenya bara. Isiisa yoo. Hin ariin waan goonanaa sitti hoo ka dhageessu ati booda deemtee itti himtaa sitti himu hoo faanaan. Hin himu sii kakadha hin himu. Booda yoo deemtee itti himtee Hin himu rabbi na argu hin himu. Hin himu. Duuba akkam godhu wayya haa intalti tun intala dhalaati akkuma keenya dhalaan ni sobamti akkasumatti waan fedhe jee maallaqa namni argate namni rakkate fiigu Itoophiyaa keessatti hayyoolaan namni rakkate rakkatte ilmaan ilmoo tanaa wajjin deemtetu waan dalagattu qabdu qarshii argattee moo harka lamaan jala qabattee waan feete gootiif. Amma yoo isa ofitti qabnee isa ariinu karaa gabaabaa miti. Eh? Yoo amma isii gabbaafne inni illee jala gabbaachumaan dhabama. Ishis gadi hin baafnu isas gadi hin baafnu. Maal Har'a booda gabbaafne har'a booda gabbaafne hin jiraatu reemullee. Isa gad Gadi hin dhiisnu isas. ammallee Asitti haqa isa hin siifne asitti isa haqa hin siifne hiinee harkaa fi Yaa Ibraahim waa hunda namatti goone waa hunda goone waa hunda goone waan nuutirraa kun taane Ibraahim. Ni keenya gaa haa taa'u fincaanuu gaallee amantii fincaa'u. Akkam gooree. Akkuma itti sirraa'u na dhibee wara. Waan namni gugurdaan dhufeen sirreessiniin nu lamaa. Gurguddaa inni itti finna abbaa isaa finnee madaba kan unoo asirra teessifnee waa hunda goone itti gad hime. Yaa Rabbi soggaa. Tana achi eenyutti fidda ka abbaatti abbaa fi haati hin dandeenye. Eenyutti finna? Nan agartu maa jaalatti mee namichi. Cinqima nu irra jiru kana nan agartu. Ni kijibdaa waan isheen naan jette. Dhuftee na bira warda jaarsi keessan numa gaarii. Hin faarsitii sirratti. Faaruu Maal jettee irra? numa gaariidha akkam Abrahaamiin gaarii. Akka ateettu sanii miti. Akka ati wardaan Ati badoomaa isaa itti ati himte. aga jaarsa awwama jijjiiru nutti bareeddoo sine anna bira galtee saahiba kiyya jeetin jaarsa kiyyallee farrisaa akkana akkanaati dhalarraa nafu akkanatti akkana bal'inaan na darbee akkana godhee ittillee fuunan dhaabbatu didee jaarsa illee fuudhee olii gad deema jeetin itti hime ree gaafa manatti galchu wajjin haasoo inaan tiree dhalaan tokko gola golinuma haasa. Walumaan haasa'an. Kana hundatti Waan qaban himtee hunda dhayxee wal sirra teessee wardaan akkana naan jette wajji kofaltee hojii taphattee boodarra maallaqa kenneefi unootee. Bar kaameeraadhaa deemee ta kaameeraa sanatti hin kaasin kaayaa beekanneetuma kaameeraa osoo inni nun argin keenne agarte. Uff, an bara ammaa tan an onnee tana keessaa ibiddi katti na belbela. Ati immoo qabbanooyte taljii taatee Bar taa'utti. qabbanaayeetii miti bar keessatti aara. Siifin hime Namni siidhaame. jallisaan keessatti aaraa bar. Siidhaame. Keessatti shokkaa Anula callisee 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 dadhabee namni boodarra huh jee huccuu darbee facaasee kutala huddu qullaa akka dhalatetti. An tanaafuu sii hime garuu ni baratanii an amma baradhe. Rabbummaan obsanaa kenne. Alhamdulillah. Waan An amma obsa caaleen jiru. an amma fixadheetiin jira laasitti himeetiin jira. An amma hoo Namarratti mixiyyoo dhiisin bicha. yoo mixiyyoo tana asii Namarratti gabbaases dhiisin jedhu. mixiyyoo tana jala bahee ammas waan biraa dalaga. Sanirra deddeebiirra laal asuma keessatti isa laal asuma keessatti raggacuudha boo. Isumaa hiinu kalaas asitti waan tokko Biyyoo namaa maal akaleessa galtee dhalaa dhahaa teessu. Tuquu an qubaan hin tuqu ittillee hin dubbadhu. Laa, Biyyoo miskiina namaa. Miskiina namaa maaltu naan ga'e guddifattu ilmu Namaa guddifattu fiiguu tokko irratti deddeebi'e. Argattee moo maallaqa haa fudhattu yoo inni kenneef maaltu naan ga'e. Ee nuyi gubannee kama jaalatu sanii haa kennu. Kalaas isillee na rakkoo irraa baatu rakkoo hin qabu kasanii rakkoo hin qabu ayyee hin dhiifna. Namni maallaqa namaa kennu waan biraatis namaa kennu hundi isaa itti jiraatullee maaltu beektu yeroo namni manaa Itti galte. beeknee si adda jirti. Eega ishiira ta'uu Nuyi hundee dhiifnee jaarsa biraa qabna kun amata sadii ettee jaarsa Kaameeraan haa biraa. jiraatu garuu. Garuu kaameeraan haa jiraatu waa hundi adda baatii numa agartaa. Humaa godhuu hin dandeenye. Ani fi humaa godhuu dadhabeetin atilleen dawuu na'uun Keetii kan osoo naa kennu. na'uun geessuu rabbiin jabduu nurra jabduutti fidee hoo gatteessise malee ana kana. Inuma hin jirtu taa Ibraahim agartee. Inuma hin jirtu. Atilleen dadhabde ani beeku. Ani fi beektaa dadhabeetin maal haala hogganni galee qalbii laal ilmaa akkuma godhuun beeku hogganni na duraayis hin fagaatu miti yeroo inninis. Hin fagaatu. An amma sitti Ofii barkeessan dabarse jaalannuu sitti dabarse an garuu gaafa akkatti ijaan arge. Isallee fannisuu biyyoo sanillee waa godhuu sodaadhu. Laa mucayyoo tuqina irras garuu kabaja warda. Waan hin taane irraa gorsuu nima jira jedhe. Saniifuu sirreessi jaarsa harkee gorsi. Kan keeti naan hin jedhin irra danda'u kana. Si olii gad akka dhiyoo kanaa oofutti jira. Sitti oofutti jira. Na bira jira. Ofii fiigaa bira jira. Ofii olii gad fiigaa bara. Olii gad fiiguu kanaa odoo ati hogganni kan jeen ka'u jetteen hin deemu. Hin deemu. Osoo deemellee bakka biraatti galaa yaa warda baru kara hundaanuu bakka rummaan isatti Bara amma furmaanni gibbii teenya qollofnee akka inni as keessaa gad hin baane yoo goone yoo isiin jee bare. Kaameera makeenne gibbiitti qollu. Kaameeraan keenya ogga deemnu ogga deemnu. Abadan nima kenna Nima keenya nuti deemnu. Eega. Nima keenya. Ishiin hin beektu moo kam? Nima keenya. Beektu maan beektu si.